yaa rabbi balaan buute jaalalleen abrishisheen duraanii dhabama of goote galgala dhabama of boote of waraantee of waantee of goote galgala jechuudha. Jaalalleen namatti agarashee akkasichuudha. Abrish dhuguma sirna siraatan ishee faana tureera. Laayifii ajaa'iba faana ture kan jalqabaa isaatiiyyuutti osoo fiqir namni hin jedhinatti fakkaata gara fiqir osoo dhufiin ishee faanadha. Laayifii isa jalqaba laayifii ijoollummaati kan ijoollummaa isa jalqabaa isa wajjin guddatanii maal jedhanii wal fuudhan beektu namoota tokko TikTok irratti hin argitu miti amma warra faamasoota tokko suuraa isaa hin argitu miti. Ora wal faana baratee maal jedhee umarratti wal fuudhe kana argitu akka isaanii turan ijoollee Abrishii fi intaloon yuunivarsiitiidhaa dhufte kun jechuudha. Amma galgala erga viidiyoo sana hojjetteetii biyyi irratti jedhee iyyee namni keenya immoo nama dhaggeeffatu uma sitti farada. Nama tokko jaallannaan immoo sitti farada. Amma Ruutaa hunduma jaallata waan ta'eef mucattiin kun maaliif jaalallii duraan jaallattee dhabdee maaf ishee gowwamsee isoon taane kan dubbatame bedesi maaloon kun raggaxamu uftee qabaxarsee jedhe isheen lakka gubattee itti mucaa wanti godheeraatiin wanti ishee waadaa walii galan qubeellaa ishee piroomisii sana godheeraa fi yeroo ishiin gara yuunivarsiitii deemtu gara piroomisii godheeraa fi jechuudha. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftootaa akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa koo galata waaqaa ta'u bakka jiraattan magaarra keessanii egaa jaalalli dhabama akka nama godhu beekamaadha. Piroomis qubeellaa sana godheefiitu gara yuunivarsiitii sinii ergaa jechuudha. Ishee yuunivarsiitii deemte garuu yuutuubariidha. Yuutuubii hin hojjeta. Duraan ishee faana hojjechaa ture. Amma isheen biraa deemtu immoo uummanni ilaalchi isaaniis kan isaan laaluu jaallatan waa'ee dhirsaafniitii waa'ee jaalalleewwaniiti. Dhirsaafniitii wallolee, dhirsaafniitii hatame, dhirsatu hatame, niitiitu hatame. Jaalallee namaa fuudhee, jaalallee namaa wajjin qabame, jaalallee irratti qabame kana abet siinfamma waan ta'eef dubbiinsa kana hojjetu. Kana maal gochuu qabaree Abrish Ruutaa kana faana akkanatti akka diraamaatti jalqabuu qaba. Wajjin hojjechuu qabaadhaani jalqabee jechuudha. Jedhennaan keessa darbee bakka dhiirri akkas jechuudha. Hojiidhaaf dhaqee achitti hafuu danda'a. Diraamaa hojjedhuudhaaf dhaqee achitti hafuu danda'a. Innaa galgala ijoolleen dhaqanii yeroo ishee ilaalan isheen viidiyoo sana erga dalagdee namni mataa ishee godhee ittuma ishee boosisnaan badde gaduma deebi'u silkii ishee cufatte mucayyoon bilbila ishee cufatte mana warra ishee hin jirtu achi dhaqanii barbaadanii hiriyaan ishee tokko iddoo ishee hin jirtu itti himtee dhaqanii narraa deemaa jiru bakka uummanni ana hin hubanne. Bakka ani rakkoo keessa jira baay'ee rakkadhee miidhameen jira ganameen jira minaamin jettee isaaniin illee narraa deemaa jettee achi yeroo isaan gadi bahan deemtee of waraantee waan ta'eef goone achi dhiiga irra jigee jira jechuudha. Goofte innaa jaalalli akkasii jechuudha. Jaalalli akkasii dhiirri tokko garuu dhugaa dubbachuudhaaf jechuun laayifii durii jedhamu hin qabu waan akkasii amma kee hamma waadaa si galu piroomisii qubeellaa si godhee kee ati baagar salaam jettee deemtee inni immoo asii laslas jecha idduma dhaqetti naafu nama aarsa dhugaa dubbachuudhaaf nama inni aarsa sin amma aaraan jirtanii isin jaarsa keessanii wanti waadaa walii galtanii qubeellaa sinii godhee even abbaa manaa kee ta'e jaarsa kee mucaayyuu sirraa godhatee asii immoo mandara keessa iddoo ta'e deemee likiskis jedhee lifisfis jedhee tokko jalannaa galu hin aartu boossee beektu erabaakee qallaali boossa amma tiraasii nama miiccamutti boossa galgala sittan maan nan beeka oskitee halkan galgala naa gorfaa kee galtu yaadattee yerootti imimmaan kee dhaabachuu didu baay'een jira
hamma fuulli kee bokokuuta amma sagaleen kee duuduu takka waa dhuuguu jette iyyiteetti. Bosseen beektu waan akkasii mudate ani jira dhimee tokkoon kee gadi bayti. Miidhamteen beektu mucaan kun immoo yaa'u waan baay'ee waan miidhamtee fi gadi baatee haasofte bakka beeksifachuu barbaadde miidhaa ishee himachuu barbaadde bakka waan ishee irra ga'e haasa'uu barbaadde. Kanammoo kun immoo isheen adabsiisu. Dhugumatti sobamuu miti kun ragaa baay'ee ammallee viidiyoon baay'een gadi yaa'aaraanu yeroo inni piroomisii waadaa galee fi ijoollee warrumti ammaa keessa ijoollee baay'een bira jiru. Ijoollee baay'een jechuudha. Obboleettiin eenyudha isheen warra buttaa jira tokko fiqirellee keessa jirti. Isheen obboleettiin yetan biifaallee keessa jirti. Ijoollee baay'ee keessa jira jechuudha. Viidiyoo sana gaafa inni qubeellaa godhuuf piroomis qubeellaa sana isa kan waadaa. Na baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Miskiina shamarran yeroo hundumaa hin gowwoomsamu. Bakka kamittuu miidhamu hin gowwoomsamu. Inni immoo jalqaba ishee faana hojjechuu jalqabeetu achas bahee isheen garuu walumaa galatti dhiira akkasii waaqni isinirraa haa qabu dhugaa waaqa. Dhiira sakandii tokkoo fi hamma libsuu ijaatti deemee dubartii biraa keessatti xilliqqa jedhee seenu waaqni isinirraa miti zarii keessanirraa haa qabu. Dhugaa isiniin dhiira akkasii bakka nama aarsaa ammaa inni dhugaa dubbachuudha. Laayifii durii yeroo jedhamu hamma kana deemee dubartii ishee tokko dika nyaachisee biyyoo nyaachisee ka'ee dhufee kan biraa immoo yetashaalee yookaas filannoo kan biraatiin yeroo kan biraa bira dhaqu baay'ee si miidha. Si aarsa akka dubartiitti illee baay'ee nama aarsa dhugaa. Osoo sirra ga'e sin aarsu toona narra ga'e nan aarsu maalan aarsu nama miti amanamuu didee walumaan ittiin achis faana bahee yeroo deemee achitti hafu si aarsa jechuudha. Namichatu si aarsamu. Isheen dubartiin rakkoo hin qabdu. Isheen amma dhuftee laayifii koo durattiiti dhiiseera addaan bahee ishee akkas jedhee amansiifata. Isheenis maaltu ishee dhibere namni kamuu akka nama tokko laayifiin jalqaba addaan kutaa addaan baay'attee itti seentii bakka. Sheefis ikkoo gaarii miti bar isheedhaaf illee gammachuun kennu. Isheedhaaf illee nagaan kennu. Amma ruutti akka isheen bissi intinii ta'a jeeqamaartu argitan miti tokko boqonnaan arganne isheen illee nagaan arganne lola bichaa girrigirrii bichaa nan deema bakka kunis shaanxaa butata sunis shaanxaa butata nan deema asin deema laal dhiira baagiraawundii isaa xinnoo nageenya qabu too ta'e atillee tasgabbiidhaan teessa jechuudha. Atillee nagaadhaan teessa kan ofeessi jeequ hin jiru too ta'eeti jechuudha. Gaa'ila kamirrattuu anama fakkeenyaa fi duubarraan abbaan taate esoo dhufte amma kana yeroo kanatti too dhufte girrigirrii wayii kaasteeti amma hin jeeqamnu attusi yeroo muraasaaf amma tasgabbaa'utti wallollu hin jeeqamnu ijoollee keenya fa'aa dhiisnee yookaan inni iddoo ta'e hin deemnu tu abbaan taate dhuftee waan akkasii wayii girrigirrii nurratti uumte baay'ee kabbaadiidha isin akka salphaatti ilaaltan waan akkasii malee baay'ee rakkisaadha. Warri dhiiraa garuu dhimma shamarranii hin beeku. Siniin dabarso yaadaan dhimma shamarranii ishee tokko irratti miila dhiqattanii ishee tokko irratti qulqullooftanii ishee tokkotti darbitu. Xurii keessan ciniin jiraan keessan isheen tokko sinirraa arraaggaftee ishee tokkotti darbitu. Abboo dhugaa shamarran keenya waaqni haa baasu. Dhugaa baay'ee isaanii miidhamee rakkatti. Ishee bichaatti hin kolfiinaase.